walaloo jaalalaa kan fagoof kan iyyoo bakka jirtan maraa sinaagahuu nagaan koo. Bara 2017 jaalala dhugaa fi dharaa dhugaasaa hibarre. Ajaa'ibsiifadhe ibsishaafi maakii. Kaayiroo keessa qaxxaamure siyaa ga'uu yamaakii. Akkam jirtaa qashitii tiyyaa yaa bareedduu kiyyaa intala arfanqalloo jedhee si waame. Nagaan kiyyaa bakka jirtan maraa sinaa ga'uukaa hordoftoota kiyyaa qaqqaaliif gaggaariin kan fagoof kan iyyoo. Haa ga'uu yamaakii nagaan kiyyaa qillee qaxxaamure onlaayinii irra marse. Ajaa'ibsiifadhee dubbii jaalalaa. Ibsaa goota jaalalaa onnee jabaa. Jaalalaan boojitee intara arfan qalloo. Gootichi gootummaa ilma arsii koomendoo. Ajaa'ibsiifadhe ibsichaa ilma arsii koomendoo. Jarman taa'ee kaayirootti jaalalaan boojiyuun. Halkanii fi guyyaa sin jala teenyee liibii sin oraabna. Ajaa'ibsiifadhe dubbii jaalala keessanii. Xiqqaaf guddaan kan maakii jaallatu baga gammadde maakii koo, baga gammadde bareeddu koo jedhee hunduu gammachuu ibsate. Tokkicha arsii koomandoo kan jedhamu biyya Jarman keessa taa'ee, biyya Awurooppaa keessa taa'ee Kaayiroo biyya Ijibtiitti intala arfanqalloo jaalalaan boojie. Ajaa'ibsiifadhe jaalala bara kana jaalalli dhugaa ni jirti laata jedhee baay'ee dinqisiifadhe. Ajab! Gariin namaa jaalalli dhugaa hin jirtu jedhee tabsaa murate. Asham yaa lammii koo, asham yaa qalloo koo, abdii hin kuutatiin jaalalli dhugaa ni jirti. Nama jaalala beekne harkatti yoo kufte rakkoo hin qabu. Argaa jaalalaa jedha gariin jaalala ifatee. Maal carraan koo kun ilaata jedhee xiqqaaf guddaan jaalala sobaa malee jaalala dhugaa nan qaqqabu jedhee baay'ee miira keessa gala. Abshir bareedduu koo dammi teessee durbi teessee hin baddu jedhani. Jaalalli dhugaa yoomuu ni jirti. Bareedduu koo intala arfanqalloo tokkittii maakii kan jedhamtu qabsooftuu Oromoo siyaa ga'uu nagaan koo bakka jirtu maraa. Tokkicha arsii koomandoo ibsishaa biyya Jarman keessa taa'e jaalalaan boojiyee guyyaa kaleessaa qilleensarraan piraankii godhe. Ajaa'ibsiifadhe. Ajabjaa jaalala sabanaa kun dhugaadha jedhee xiqqaaf guddaan gorora harcaase. Jaalalaa nu boojitanii harkaa miillaa nu sakaaltanii. Ajaa'ibsiifadhe jaalala maakii fi jaalala ibsisaa horaa dagaagaa. Ijjamtuu sin argin yaa babbareeddan koo intala arfan qalloo intala ciroo keessatti dhalatte. Irraan gadee kaate kaa dhufe kaa dhugaan jaalalaa dhufe kaa dhugaan jaalalaa bara 2007 seenaa galmeesse tokkichi arsii koomandoo maqaansaa ibsisaa kan jedhamu biyya Jarman keessa taa'ee intala arfanqalloo jaalalaan boojie. Ibsisaa kiyyaa dhugaan si jaalladha. Amma jaalalli keenya dhugaadha. Anaaf ibsishaan duraan hariiroo walitti hin qabnu. Viidiyoo isaa ilaalu laayikii godheefiin darba malee jettee ragaa baatee jirti. Guyyaa kaleessaa abshir maakii tiyyaa ija kee hidhadhu. Balbala banii cufadhuuti taa'ii ija kee hidhadhu. Yaa bareedduu tiyyaa dhugaa si jaalladha. Yaa qashtii kiyya jedhee jaalalaan boojie isheenis abshir ibsisaa kiyya anaafati yoomuu waliif dawwaadha jettee jirti. Hordoftoonni maakii baga gammaddanii jedhaa harka rukutaafi. Maakii bareedduu hintalaa warraa arfanqalloo bagattiin si gahee guyyaa gammachuu kee.
yaa bareedduu tiyyaa, yaa qashxii koo tiyyaa. Siif jira siin jedhee ibsishaan kee kunuu, siif jira siin jedhee ibsishaan kee kunuu. Jaalala dhugaanii ni jirti laata jedhee xiqqaaf guddaan abdii kutatee jira. Abshira abdiin kutatiina, jaalalli dhugaanii jirti. Yaa bareedduu koo anuus jaalladha, halkanii fi guyyaa hirriba na dhorkite. Barrisiinaa kottu yaa bareeda tiyyaa, tokkicha arsii koo mandoo ibsishaa kan jedhamu jettee walaloo barreessite. Abshir bareedaa tiyyaa, kattuun dhabee malee barrisee tan dhufa. Jarman gubbaa jirta, ani kaayiroon jira. Karaan fagaattullee yaanni koof yaanni kee wal bira jira. Yaa tokkicha arsii koo mandoo jedhee gaaffii deebiseef. Abshir bareedduu koo yemmuu nan dhufa, abdii hin kutiini, yaanni keenya ol bira barrisee tan dhufa. Tikkettiin kaayiroo gara kam laata? Barriseesii dhufa, yaa bareedduu koo, yaa maakii giiftii jaalalaa, goota jaalalaa jedhee ibsee fi tokkicha fanqalloo, tokkittiin arfanqalloo. Baddaanillee daraare ilaa yaa maakii koo, anaafatoo duruu wal jaallanna ummataaf reef galee malee. Anaafatoo duruu wal jaallanna ummataaf reef galee malee. Si jaalladha jennee ifa walitti baasuu dhisne malee. Ummanni haa galatoomu, anaaf si waliif nu jaallate, anaaf si waliif nu jaallate. Galatooma hordoftoonni maakii, galatooma hordoftoonni iftishaa jedhanii amsa dabarfatanii. Sabni kun maaliif akkatti waliin nu jaallata? Maakii yoom heerumtaa jettanii warri gaafataa turtanii. Guyyoo guyyaa kaleessaa adda sinii bahee jira. Akka biyya Arabaatti guyyaa jaha ababaa kennuudhaatiin rikoordii cabsee jira.